Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa qophiin keenya kan haala yeroo har'aa jalqabeera. Qophii keenya har'aatiin siyaasaa fi filannoo keessatti hirmaannaan lammiilee akkam ta'uu qabaa kan jedhu mari'achaa turtii taasifna. Marii keenya har'aatiin Dr. Heenook Siyyum itti gaafatamaa itti aanaan waajjira mana maree bakka bu'oota uummataa akkasumas immoo hirmaannaa siyaasaa irratti digirii isaanii lammaffaa qorannoo kan gaggeessan akkasumas immoo hirmaannaa siyaasaa keessatti lammiileen ga'een isaanii maal ta'uu qabaa kan jedhu irratti qorannoowwan garaa garaa gaggeessaa kan turanii keessummaa koo ta'anii waan asitti argamaniif baay'een isaan galateeffadha. Dooktar bagana kan dhuftan. Bagana kan dhuftan. Ulfaadha. Egaan lammiileen dhimma biyya isaanii keessatti gama siyaasaa diinagdee fi hawaasummaa keessattis yoo hirmaannaa ho'aa ta'e qabaatan gaarii ta'a. Har'a nuyi gama siyaasaatiin keessummaa immoo filannoo irratti xiyyeeffannee kaafna. Qorannoo isin gaggeessitan keessattis political participation yookiin immoo hirmaannaa siyaasaa irratti waan ilaaltan qabdu. Mee lammiileen hirmaannaan isaanii siyaasa keessatti akkam ta'uu qaba jennee jalqabna? Hayyee galatooma. Lammiileen siyaasa keessatti akkamii hirmaachuu qabu maal ta'uu qaba hirmaannaa isaanii kan jedhu ilaaluu irratti. Hirmaannaa siyaasaa jechuun maal jechuudha kan jedhu irraa oduu calqabnee wayya. Hirmaannaa siyaasaa jechuun haala adda addaatiin sadarkaa adda addaatiin lammiileen biyya tokkoo ana ilaallata murtoo kana keessatti gahee qabaachuun qaba. Yaanni koo keessatti ilaallamu qaba, calaqqafamuu qaba jedhetti sadarkaa adda addaatiin gandarra kaasee hamma biyyaalessatti jechaadha. Waltajjii adda addaa ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf walgahii keessatti hirmaachuu, misooma keessatti hirmaachuu kun guddatee deemee ammaanitti egaa amma filannoo keessatti hirmaachuu jechaadha. Filannoo keessatti hirmaachuun immoo filachuun fi filatamuu jechaadha. So lammiileen gaafa siyaasa keessatti hirmaannaa taasisan maal fayyadamu, maal argatu kan jedhu tokkoffaa akka dhuunfaa isaaniitti jechaadha. Lammaffaa immoo faayidaa waloo qaba. Akka faayidaa dhuunfaatti yoo ilaalle aanni maal ta'uun barbaada? Waanan ta'uu barbaadu san haala akkamiin oduunaaf mijaa'ee achiin ga'uu danda'a? Poolisii kamtu naaf ta'a? Kaayyoo kiyya sanaaf poolisii kamtu naaf ta'a? Kaayyoo kiyya sanaaf tarsimoo kamtu naaf ta'a jedhee tarsimoo kanaaf poolisiin kanammoo eenyudhaan kan raawwatamuu danda'u? Paartii A, paartii B, paartii C, paartii kamiin kun kan geggeeffamaa jiru? Yaanni kun kan eenyuuti? So yaada kana keessatti akka bufeetti jechaadha. Paartiileen siyaasaa yaada garaagaraa dhiyeessu. Yaada garaagaraa kana keessatti ani kamtu naaf ta'a jedhee akka nama dhuunfaatti keessa filachuu qaba jechaadha. Carraa kootiif, hiree kootiif, ofii kootiin murteessaa jechaadha. Tokkoffaa kanadha. Lammaffaan akka walootti dargaggoon, dubartoonni hundi akkaataa adda addaatiin dhimma waloo qabu. Dhimma waloo jechuun fakkeenyaaf dargaggoonni maal barbaadu? Hojii barbaadu, dargaggoonni maal barbaadu, barnoota barbaadu, dargaggoonni maal barbaadu, nagaa barbaadu. So nagaa, barnoota, hojii isa kana haala akkamiin dhuunfachuu dandeenya akka walitti kan jedhu irrattis eenyudha yaada kana akka nuuf raawwatu danda'u, yaada kana akka nuuf dhiyeesse kami kan jedhu sirriitti hubatanii laalanii jechaadha. Keessatti hirmaachaa, keessatti qooda qabaachaa akkasitti. Kan taasifamudha jechaadha. Hirmaannaa siyaasaa yogguu jennu egaa dooktarii kan isin amma kaastan kan filannoo kun tokko. Namni tokko tokko immoo yookiin immoo lammiileen keenya siyaasuma keessatti hirmaachuun akkaataan itti ilaalan garaagara. Tokko tokko siyaasuma keessatti hirmaachuun waanuma paartii filannoo hundeessanii paartii morkataa tokko keessatti hirmaachuu akka ta'etti ilaalu. Kaan ammoo siyaasa keessatti hirmaachuu jechuun akka waan miidhamuufaatti fa'aa kanneen ilaalan jiran. Karaan ittiin siyaasa keessatti hirmaatan isa kamii? Haala kamiin immoo hirmaachuu qaba lammiin? Namni martuu siyaasa gaggeessuu qaba jechuun hin danda'amu biyya kana keessatti. Hunduu ka'ee mataasaa qaba. Kanaaf akkam ta'uu qaba jettu? Eeyyeen sirrii jette. Namni kamuu siyaasaan ala ta'uu hin danda'u. Siyaasaan ala bilbisaa ta'uu hin danda'u. Kun jechuun siyaasa jechuun jiruudha. Jiruuf jireenyaadha. Kun akkamidha? Bakka namni lama jirutti bakka sanatti siyaasni jira jechaadha. Waa'ee relationshipiiti, waa'ee walitti dhufeenyaati siyaasa jechuun. Walumaa galatti siyaasa jechuun eenyutu maal argata, akkamitti, yoom kan jedhu irratti murteessu jechaadha. Heenook maal argata, maal barbaada?
kan barbaadusan akkamin argata yoomin argata hala kamin argata kan jirratti haasawu murteessuuchu kana jechuun miseensa paartii yookiin miseensa siyaasaa tokko ta'uu miti ofikeetif yaadudha ofikeetif waan siif malu xinxaltee murteessuudha kun siyaasaadha mitaansa jechuudha of course sababa adda addaatiin aadaa siyaasaa biyya kanaan irratti kan ka'e namoonni siyaasa irraa fagaatanii jechuun siyaasa formaal ta'e siyaasa paartii ta'e irraa fagaatanii akkanumaan paartii irratti siyaasa irratti quba qabaachaa maal jechuudha gaafa ati siyaasatti dhiyaatte yookiin ati aangoo barbaaddeesin jedhu yookiin ati faayidaa barbaaddeesin jedhu yookiin immoo waan adda addaa barbaaddeesin jedhu malee saba kanaaf biyya kanaaf waa gumaachuudhaaf kan jedhe si fudhatu hin jiru kun jechuun namni akka malee si farrajamuudha lammaffaa siyaasaa keessatti aktiivii akka paartisipeetii hin goone sirnoonni darbanis haala mijaa uumanii hin turre maal jechuudha siyaasaa keessa hirmaachuudhaafi bilisummaan hin barbaachisaa sirni hin barbaachisaa wanti mijaa'u qabu jira. Kana sanarraa kan ka'e seenaan siyaasaa biyya kanaa maal ture walajjechaa namni baqatee biyya bahuu kan akkasii ture jechaadha. Kanaafuu namni siyaasaa formaal ta'e irraa baqataa ture jechaadha. Garuu siyaasaa keessa hirmaachuu jechuun akkuma ati sila kaaste siyaasaa paartii keessa qofaatti hirmaachuu miti. Akkuma namni kamiyyuu waan siif malu waan siif ta'uu danda'u irratti murteessuudha jechuudha. Tokkoffaan kanadha. Lammaffaa. Siyaasa keessatti hirmaachuu jechuun ilma keetiif ijoollee keetiif murteessuu jechuudha. Maal jechuudha? Biyya akkamii ijaaruu barbaanna? Uummata akkamii ijaaruu barbaanna? Sana keessatti akkuma harka maratti ilaalta taanaani siif hin ta'u. Achi keessatti qodaa fudhatteeti biyyi kun akkas ta'uu qaba. Akkas ta'uuf immoo ani ga'een koo maalidha? Karaa kanaan hirmaachuu qaba. Karaa kanaan immoo waa gumaachuu qaba jetteeti gaafa itti seente kun mataansaa siyaasaadha. Fakkeenyaaf namni barate abbootii siyaasaatiif yookiin immoo namoota siyaasaa keessatti hojjetaniif yaada kennuu yaada kana yoo deemtanii wayyaa sirreessuu yookiin immoo gaafa mootummaan waa balleesse gaafa paartiileen siyaasaa waa balleessan kun sirrii miti haala kanaan qajeelchaa jedhanii sirreessuu qajeelchuu dargaggoon dubartoonni immoo maalidha siyaasaan keessa nuuf hin ta'u nuuf ta'a haala kanaan sirreessa. Haala kana sirreessanii taanaan ani nuti isin dukaan hirreerru haala kana sirreessu taanaan immoo nuti isin dukaa jirra akkasitti wal jajjabeessaa wal sirreessaa deemuudhaan siyaasni hojjetamuu danda'a paartii keessaa qofa miti jechuudha haala kanaatiin namni kamiyyuu siyaasaan alaa ta'uu danda'u kun jiruuf jireenya keessatti wanti hafu miti jechuudha. Bara kana biyyi keenya filannoo biyyaalessaa marsaa jaafaa gaggeessuu fi kan isheen jirtu isa kana keessatti filachuunis ta'ee filatamuun. Hirmaannaan lammiilee barbaachisaa akka ta'e namni martuutti amana. Keessumaa jalqaba irratti kaasuu kanan barbaadu lammiileen tokkoon tokkoon keessumaa kanneen umuriin isaanii waggaa 18 sanaa ol ta'e filachuu irratti hirmaachuun isaanii bu'aa maalii qaba? Filachuu dhiisuun isaanii immoo miidhaa maalii qaba jettu dooktar? Filachuu dhiisuu jechuun anaan na ilaallatu jechuun immoo ani miseensa. Uummata kanaatii miti miseensa biyya kanaatii miti soo waan narratti fayyan hunda nan fudhadha waan irratti murteessan hunda nan fudhadha jechuun nama tokko irratti waan eegamu miti maaliif namni hundi fedhii qaba fedhii siyaasaa fedhii dinagdee fedhii adda addaa qaba fedhii sana akkamittiin raawwachuu danda'a fedhii sana akkamittiin ittiin ga'uu danda'a kan jedhu irratti ofii keessa tattaaffatteeti immoo. Haala mijaa isaaf ta'u mijeessuu baannaan ati bakka yaadde san gahuu dandeechu jechaadha. Kanaafuu namni filatu qaba jechuun garuu maal jechuudha xinxalee jechuudha. Paartiin kun yaada maal qaba? Yaada naaf ta'u maal qaba? Yaada saba kiyyaaf ta'u maal qaba? Yaada biyya kiyyaaf ta'u maal qaba? Jedhee xinxaleeti jechaadha paarameetirii adda addaatiin. Fedhii isaarraa, fedhii saba isaarraa, fedhii biyya isaarraa ka'e jechaadha. Filachuu qaba jechaadha. Gaafa filatu immoo paartiin inni filate injifatuu danda'a, injifatamuu danda'a. Injifatuu danda'a jechuun yaada isaa kana yaada sana namoonni baay'ee
qoddatan ta'a yaadasan namoonni baay'ee fudhataanaan paartiin sun hin filatama hin ta'utaan namoonni hin filatamu. This is democracy. So namni carraa ofii harka isaatiin tolchuu qabaachaadha. Carraa ofii harka isaatiin murteessuu qabaachaadha. Murteessuu jechuun immoo maal jechuudha? Siyaasa keessatti filachuun waan xiqqoo tokko. Filannoon ala dhibba taasisuu qaba. Dhibba taasisuu jechuun yaadaan jechuudha. Yaadaan kun ta'uu hin danda'u mormuudhaan. Haala nagaa ta'een mormuudhaan barreessuudhaan waltajjii adda addaarratti fayyadamuudhaan dhibba taasisee siyaasa gara inni barbaadutti siyaasa biyyisaa gara barbaadutti sirreessuu qabaachaadha. Filachuu dhiisuu jechuun garuu dhimma sabaan qabu dhimma biyyaan qabu jedhanii of jaallachuu yookiin immoo of xiqqeessuus ta'uu danda'a. Ani gaheen qabu ani murteessaa miti jedhanii of tuffachuus ta'uu danda'a waan ta'eef of kabajanii of vaaliyuu kennanii siyaasa sana keessatti hirmaachuu filachuun barbaachisaadha. Garuu gaafa san raawwatamu maal ta'uu qaba? Xiinxalame sirriitti kamatu kamii jedhee addaan baafamee akkasitti raawwatamu qabaachaadha. Lammiileen gaheen isaanii filachuudha. Keessumaa poolisii fi mammata paartiileen dhiyeessan irratti hundaa'ee kan isin jettan. Lammiileen akka kanatti akka murteessan gochuudhaa fi paartiileen mataan isaanii waan harkaa qaban sana kunoo kana qabnaa jedhanii dhiyeessuun immoo dirqama. Kanaafi gara kanatti lammiileen akka dhufaniif paartiileen maal godhuu qabu jettu? Paartiileen tokkoffaa paartii siyaasaa jechuun maabara siyaasaa jechuudha. Maabara siyaasaa jechuun namoota yaada siyaasaa wal fakkaataa qaban walitti ijaaramanii kan ijaaran jechaadha. Kan itti ijaaraman sun utuba qaba. Utuba paartiin siyaasaa keenyaa isa kana. Lammiilee biyya kanaa isa kanaan poolisii kanaan tarsimoo kanaan fayyadamuu taasisuudhaaf. Dubartoonni haala kanaan fayyadama ta'u. Dargaggoonni haala kanaan fayyadama ta'u jedhanii dhiyeessu jechaadha. Paartii kanas akkasitti dhiyeessa. Kun jechuun gabaa yaadaa jechuudha. Gabaa yaadaati. Buffee akka buffeetti fudhachuu danda'a. Nyaanni garaa garaa akka dhiyaatu jechaadha. Nyaata sana keessatti namni abbaa barbaade kan barbaade akka sana keessa kaaseetti fayyadamaa jechaadha. Kun akkasitti ilaallamuu qaba. Lammaffaan akkuma silas hin jedhee akka dhuunfaas akka oolus waan ati raawwachuu barbaaddu qabda. Fakkeenyaaf faamaasii kaateetti markaatuu dhaquudhaafi karaa kamiin deemuu danda'a. Miillaan moo taaksiidhaan moo raayidiidhaan moo maaliin deemuu barbaada kan jedhu murteessita. So gaafa raayidii barbaade raayidii waamta. Gaafa taaksiidhaan deemuu barbaade taaksiidha. Kamtu naaf wayyaa jedhanii keessaa filachuu jechuudha. Siyaasa jechuun waan biraatti miti. Biizinasii siyaasa jechuudha. Biizinasii siyaasa jechuun bittaa fi gurgurtaadha. Paartiin waa dhiyeessa. Lammiileen waa bitu. Waatti bittu kaardi keetiin. Kan isaan sitti gurguratan poolisii isaaniitiin. So poolisii fi kaardiidhaan jidduudha kan jiru jechuudha bittaa fi gurgurtaan kun. So kaardii kee sirriitti fayyadamuudhaan kaardiin filannoo kee isaa isa hin qabu. Ittiin fayyadamu qaba sirriitti ilaaltee jechaadha. Paartiileen kanaafuu maaltu isaan irraa eegama kan jedhu gaafa uummataatti dhiyaatan yaada kiliir ta'e ifa ta'e haala kanaan biyya bulchuu barbaanna, haala kanaan barnoota fayyisuu barbaanna, haala kanaan fayyaa fayyisuu barbaanna, haala kanaan jiruu hammeeyyisuu barbaanna jedhanii sirriitti ifa haala ta'een dhiyeessuu qabu jechaadha. Haala sanattiin uummanni immoo paartiileen dhiyeessan sana sirriitti ilaalee hubatee xiinxalee keessaa filatu qaba jechaadha. Kanaaf immoo dhaabbileen adda addaa kan akka boordiin filannoo fi isa fakkaatan haala mijeessuu qabu jechaadha. Keessumaa amma paartiileen yaada isaanii dhiyeessuu hirmaachuu fi hirmaachisuu irrattis gaheen isaanii barbaachisaadha. Keessumaa filannoo kana haqa qabeessaa fi bor waan bu'aa gaarii qabu fiduudhaaf akka biyyaatti isaan mataan isaanii bakkeewwan garaa garaatti biyya kana keessatti dorgomanii imaammataaf tarsiimoo harkaa qaban sana uummataaf waan gaarii fidanii dhufuudhaafi waan hawaasni eegus waan ta'uu qabus. Kana keessatti paartiileen mataan isaanii hirmaachisummaa irratti tokko dubartoota hirmaachisuu, dargaggoota hirmaachisuu akkasumas immoo namoota siyaasaan buleeyyiin taanillee fiffiduu kanarratti yoo hojjetan bu'aa akkamiitu argama? Yoo kana dhiisan immoo miidhaa maaltu dhufa jettu? Waan garii gaafatee dhugaasa. Namni gaafa filatu fakkii isaa paartii sana keessatti ilaalu barbaada. Fiizikalii yaadaan jechaadha. Qaamaan namni fakkaatu jira. Namni yaada koo calaqqisu jira jedhee akkasitti ilaalu qaba. Lammaffaa yaadaan
yaani siyaasa kun yaadani qabu wajjin walgita jedhee akka filatu jechaadha. So tokkoffaa murteessaan fiizikaal pirezensi jechaadha. Fiizikaal pirezensi jechuun dargaggoon dargaggoo barbaada achi keessatti. Dubartoonni dubartoota barbaadu. So qaamonni hawaasaa garaagaraa waan isaan fakkaatan barbaada jechaadha isaan keessa keessatti. So paartiin kana hubatanii nuti dubartoota akkas goone ijoollee isaanii fooyyeessina jechuun qofa odoo hin ta'in dubartootaatti amanu taanaan dubartoota dhiyeessuu filannoodhaaf jechaadha. Dargaggootaatti amanu taanaan dargaggoota dhiyeessuu filannoo jechaadha. Akkasitti qaamota garaagaraa keessatti hirmaachisuu fiizikalii. Fiizikalii qofa miti immoo yaada qaamota kana wajjin deemu, qaamota kana wajjin guddataa deemu, yaadota adda addaas achi keessatti argamuu qaba jechaadha. Ani fakkii kiyyaachi keessaa hin argu taanaan paartii isaanii filadhu. So paartiileen gaafa ijaaraman calanqiin isaanii uummata calanqisuu qaba, hawaasa calanqisuu qaba. Keessattuu uummata ni filachuu danda'a jedhanii deemanii kottaa ni filadha akkan jedhan sanaan isaan fakkaachuu qaba jechaadha. Keessumaa akka naannoo Oromiyaatti amma caffeen mootummaa naannoo Oromiyaa hirmaannaa dubartoota wajjin wal bira qabne yoo kaasne harka 47 kan ta'u dubartoota. Mana maree bakka bu'oota uummataatti isin odeeffannicha kana caala bal'inatti qabdu dhee yaada harka 38 yoon dhibbaan dhibbatti leesirrii ta'uu baadhe hammi kun jiru. Kana bira darbee kaabinee ministeerota akka biyyaatti hundaa'e yeroo dhiyoo keessattis harka 50 akka ta'uuf yaalamaati kan inni ture. Filannoo amma nuyi gaggeessuuf jirru marsaa 6ffaa dhufu kana keessatti immoo harka 52 lamaanu koorniyaadhaan taasisuun hirmaannaa kanneen biroo fiduun guddina biyyaa irratti bu'aa maalii qabaata? Akkasumas immoo milkaa'ina biyyi keenya amma guddina jalqabde kana galmaan ga'uu keessattis hagam nu fayyada jettu? Waan garee kaafatiisummaa kanas hin jedhe dura. Dhaabbileen siyaasaa, dhaabbilee siyaasaa jechuun paartii qofa jechuu miti. Dhaabbilee siyaasaa kan akka mana maree, kan akka kaabinee fa'a biyya sana fakkaachuu qaba jechuun koorniyaan for example Itoophiyaan koorniyaan 50 miti. Dhaabbileen siyaasaas akkasitti sana fakkaachuu qabu jechaadha. Dargaggoonni hammam sana fakkaachuu qabu jechaadha. Kana jechuun dhaabbileen siyaasaa biyya fakkaatan jechuun waan biyyi yaadu, waan uummanni yaadu achi keessatti calanqisamaa deemaa jechaadha. This is very important point. Kanaafuu biyya guddisuu keessatti gaheen inni taphatu tokkoffaa yaadonni hundi achi keessatti argamnaan yaada siif ta'u. Yaada filatamaa argachuudhaaf carraati qabdu guddataa deemaa jechaadha. Carraa sanatti fayyadamtee yaada ifatee yaada kwaalitii qabu fudhattee gara uummataatti buutaa tokkoffaan kana. Lammaffaa amantaa hawaasummaa fida. Hawaasni mootummaa irratti amantaa taasifamataa jechaadha. Maal jechaadha? Waa'ee dubartii sirriitti kan mormu, yaada kiyyaa kan ibsu bakka bu'aa qabaachitti, yaada dargaggoota kanaaf ibsu, kanaaf mormu. Qabaacha keessatti akkasitti mootummaa ilaalaa jechaadha. Akkasitti mootummaa ilaallaan mootummaan kan kootii jechuudha qabaachaadha. Mootummaan kan kootii gaafa jedhe waan mootummaan baase karoora adda addaa, tirsimoo adda addaa raawwachuudhaaf uummanni wajjin hiriira jechaadha. So uummanni uummataa fi mootummaan gaafa tokko ta'e hojiin hojjetama, guddinni dhufa, nageenyi dhufa waan hundi taasifamaa jechaadha. Kanaafuu bu'aan inni qabu baay'ee guddaadha. Ulfina guddaa argadhaa Dr. Henook. Egaan biyyi keenya hamma ammaatti siyaasa ammayyaa'e yeroon isheen itti gaggeessite seenaa dabarsine keessatti hin turre jedhama. Nummoo dhaloonni amma jirus ta'e kan nu booda dhufu siyaasa ammayyaa ta'e kan wal miidhuun keessa hin jirre kan filannoodhaan aangoo dabarsanii walii kennuun itti dhufu gochuudhaaf yeroo ammaa hojjetamaa jiraas jedha mootummaan. Inni kun akka dhufuufi hirmaannaan lammiilee maal ta'uu qabaa? Akkamitti inni jenne kun immoo galma ga'uu danda'a jettu? Faranjoonni maal jedhu? Demokiraasiin namoota demokiraatawaa barbaada. Namootni lammiileen demokiraatawaa miti taanaan sirna demokiraatawaa ijaaruu hin danda'an. Sirna demokiraatawaa kan ittiin ibsamu inni tokko immoo filannoodha. Maal jechuudha? Filannoon uummatni abbaa filate aangoo qabaata jechaadha. Kun ta'uudhaa fi gaheen inni guddaan kan eegamu. Mootummaa irraadha. Lammaffaan paartii siyaasaa irraadha. Sadaffaan dhaabbilee bilisaa ta'an kan akka boordii filannoo irraadha. Sadan kanarratti kan eegamu akkuma jiru ta'etti
ummata irralle lammiilee irralle waan eegamu jirachaadha. Maal jechuudha kun? By the way, haala dimokiraatawaa hin taaneen mootummaa yookiin sirni jijjiiramnaan dimokiraasii ijaaruu hin dandeechu. Dimokiraasiin haala dimokiraasii ta'etiin ijaaramaa malee haala addaatiin, haala aldimokiraasiitiin ijaaramuu hin danda'u. Biyya dimokiraasiin keessatti ijaaramne immoo biyya nagaa dhuumsuu hin danda'u, guddina dhuumsuu hin danda'u, waan uummanni yaadu hunda fiduu hin danda'u jechaadha. Kanaafuu akkuma turus turu, amma fedhaa turu malee sirri tokko kan jijjiiramuu qabu, uummanni tokko kan jijjiiramuu qabu filannoo fi filannoon qofa ta'uu qaba jechaadha. Har'aa humna qabeetteeti sirna kana jijjiiruu dandeecha. Boorus abbaa uummata sitti dhufa jechaadha. Kun vishees sirkii keessaa si galcha. Humna si fudhata, qabeenya si fudhata, waan hunda si fudhata. So deebitee yuma keessatti kan galacha oolta jechaadha. Kanaafuu dimokiraasiin haala dimokiraasiin qofa ijaaramaa gaafa jennu inni kan itti raawwatamu filannoo qofaa jechaadha. Filannoo isa dhugaa ta'e, filannoo hirmaannaa uummata sirriitti hirmaachise, filannoo bilisaa ta'eetiin kan itti deemamu jechaadha. Dhaabbileen dimokiraasii jedhaman biyya keenya keessaa nuti qabnu keessumaa amma filannoo bara kanaa kana milkaa akka ta'u gochuudhaaf ergaan karaa garaagaraatiin hin darba. Ajennu boordiin filannoos akkaataa hamma danda'uun hamma biyyi keenya ga'umsa qabduun filannoon kun milkaa akka ta'u gochuu irratti hojii nagaammaatti hojjetaa jirus jira. Kan gara fuulduraattis kanuma caalaa akka hojjetu kan irraa eegamu. Kanaa achitti dhaabbileen siivikii akkasumas immoo dhaabbileen nageenyaa kanneen biroos hawaasa wajjin ta'uudhaan loogii tokko malee filannichi milkaa akka ta'u gochuun barbaachisaadha jedhame ergaan hedduun darba. Isa kana fiduudhaaf akkamitti hirmaachuu qabu isaanis keessatti? By the way, waa'ee dimokiraasiiti kun. Dimokiraasiin sirna qofa miti, aadaas. So aadaa kana ijaaruudhaaf yeroo fudhata. So xaarii guddaatu nurra eegamachaadha. Namni kamiyyuu dhaabbileen kamiyyuu yaa'u bu'aa uummata kanaati. Aadaa biyya kanaatu isaan uumishe. Kanaafuu aadaa kana jijjiiruudhaafi sirna dimokiraasii dagaagsuudhaafi paartileen siyaasaa akkuma jiru ta'ee, mootummaan akkuma jiru ta'ee, akkuma ati sila kaaste siivik soosaayitii jechuun ogeessotaan kan ijaaramanii jechuudha ta'uu danda'a. Qaamota hawaasa adda addaati kan ijaaramanii ta'uu danda'a. Kunninis achi keessatti akkamiin hirmaachuu qabudha gaaffiin. Tokkoffaa uummatni filannoo keessatti, siyaasa keessatti akka hirmaatu gargaaruudhaan, barsiisuudhaan hirmaatu qabu keessatti. Lammaffaa paartileen siyaasaa seeraa biyyatti eeganii, fedhii uummataa kabajanii akka siyaasa keessatti taphatan taasisuu keessatti gahee qabu. Sadaffaa isaanumti akka soosaayitii tokkotti waan isaan barbaadan kana paartiin akka calanqisiisan, faayidaa isaanii akka eegsisan kana keessatti gahee qabu jechaadha. Keessattuu filannoo keessatti maalidha? Filannoon akka seera biyyatti akka taasifamuu fi hundi seera kabajateet filannoo sana keessatti hirmaatee filannoo nagaa qabeessa, filannoo amantummaa qabu, filannoo waa bu'aa buusuu danda'u akka taasifamu keessatti gahee isaanii guddaadha jechaadha. Baay'ee gaariidha. Egaa biyyi kamiyyuu cimsa dimokiraasii keessatti wantoonni hedduun ishii mudachuu danda'a. Keenyas biyyi tokkoffaa gama siyaasaatiinis ammayyoofne hin jirru jenneerra. Kan biraa biyyi keenya ijaaramtees hin dhumne gama naashinaal konsensus waan jedhamuun wantoonni akkasii marii kan barbaadan jiru jedhama. Kanaafi akkuma fedhe iyyuu ta'u filannoo naga qabeessa gaggeessine bu'aa isaarratti walii gallee ijaarsa biyya kanaatiif tarkaanfachuudhaafi har'umarraa akkamitti qophaa'uu qabna? Hirmaannaan keenya maal ta'uu qaba? Al tokko tokko filannoon egaa gaggeeffamee booda keessumaa biyyoota Afrikaa keessatti wantoonni dhufan gaarii yeroo itti hin taane mul'ata. Inni sun akka hin dhufneef har'arraa kaasne maal hojjechuu qabna hirmaannaa siyaasaa keessatti? Cimsi siyaasaa gatii qaba. Gatii kaffalchiisuu danda'a. Kun waan beekamudha. Garuu maalidhaa? Gatii nuti kaffaluuf deemnu sanatti xiqqeessuudha, hanqisuudha waan nurraa eegamu.
halakamitin biitintun biye hiyes so costa kasi kafelu dafi qoppa mit affordable smith kanafu kutannu qabachu qawmit nichal kutannu sumarida biitun demokrata waq tawqabdi biye demokrata waq tawdafi mo karanjuru demokrata waq qofa kanjirret kutannu da socho qabacha hala demokrata waq tanen ala demokrasi ijaru mundendo so filannoda kisset siyasa kisset wana ni urbadi nem fleda tintale sirriti murtese nem fleda sene boda garu bo afilannu sana just kapti filannu sana fudachuni lemmi demokrata harakan igemuda ifudachuchun amasgeregelte jekom sakisa sen wichala amasgeregelte hala demokrata intane kisset jirachu sirbake mirke sirbama wan hund daba amasjirachu daichala kanafu hal jiru wan tokof qof eniman hala demokrata tay qof demokrasi icharu enis filenno kisset hirmatani qaltisa boasa fudachu kanaqof hirmanna siyasa kenya maye sufi bo filenno kenya ma kanas gari katawgochu dafi yanne sina kagudun fatnotim tan yojirate doctor enok okay wan sadi sifan kasa tokofa sayasechun jirufjirenya kanafu nemni kanu sayasan alato ndendo sayasan alato ndendichu tanan malgochu kobda taba sayasasana hala sifta utti siraka bisuman tabachu lemafan akadufatiste akolot adaduman siyasa rabqacha demten interesting ke faidan ke sifinigum abba barbaretu sirati murtesa abba barbaretu ofif murtesa sidiba kanafu lemmi lemfata adimtachada lemmi lemfata kom barbadu diote filnudan yugin siyasan alatu siyasa beqachu filno ke diecha sadaffa gafa siyasat kisat hirman walamatun furbachisa odefanno sirrit argachu odefanno ishaqate lamaffa odefanno sana tintalu sanrat hundofne wanduf melu filachu nurra igemaach guddane singalate fadda dr Heenook Siyyum itgafa tamaitiana wajira manamane bakkabota ummata mari kenyarra irmanna siyasa fi filanno ke satti gay lamile kan jirratti yade balla wanno kan itanif bayen singalate fadda anisi bayen singalate fadda wanno amtsani yade ko umetaf ak kondofchu nafayim dilecha ul fadda dawotto ta kenya prime media kan sen dawacha turtan kopi kenya ala yerotin turtin arasi wajin taasifne kan mangola bamera kan sen wajin ture an ugasa fufati kopi le prime media fan wajin turti gari